Eessa jette Oromoon? Kalee eessaa kaanee har'a eessa geenye? Bakka kalee irraa kaane Hurulee Alamuu Qixxeessaa hayyuun Oromoodhaa abbaa waltaa Maccaaf Tuulamaa akkana jedhe. Kaleessa eessaa kaanee har'a eessa geenye? Namni bakka kalee irraa kaanee fi bakka har'a geenye hin beenye haadha mana isaa niitii hangafaatu maqaa himuu hin beeku jedhe. Har'a galma kanatti wal geenye qabsoo ilmaan Oromoo qabsoo hayyoota gootota dura. Gaafa yaararsa hocha Oromoo xilaatin hoo jedhanii qabsoo Ilimoo Qilxuu keessatti Fantaallee nu godaanse san nama hin beenye jira. Yaararsa hochi namni Harar xilaata Itoophiyaati jedhanii Harargeen sababa Ilimoo qawwee dhaheef. Sababa Oromoo qawwee Ilimoo qawwee dhaheef namni Harar xilaata Itoophiyaa jedhanii yaararsa hochi xilaata ya Oromoo ya Itoophiyaa xilaatin hojja. Sababni Karrayyuun oollan keenya diina haga har'aa nuun je'uuf jecha gaafsan baalabbaatonni Hayila Sillaasee jeef. An amma mee galata Rabbii galchuu fi ergan qabu takkittuman dubbadha. Waanan dubbadhus hin danda'u. Gaddaa fi gammachuun natti wal ga'e jechuudha. Mee galanni Rabbi haa ga'u. Galanni Rabbi haa ga'u. Rabbi asiin ga'ee ijoollee teenya. Nuti ilmuma dhalle waa basheen dhalle. Ilmuma dhalle basheen dhalle ilmaan keenya dhalataanii bakka gal. Kanaafuu biyya Asaboon mootii gaaraa rooba sirraan dhalataa baddaa roobaa mootii ilmi dhiiraa galata. Hundumaan maraan yaa'a, hundaan maraan dhalata, dabeessan manaan jaara, mo'aat ilmaan moggaasa. Akkana jette Oromoo. Kanaafuu gaa namni waa lamaa fi doofanii, sadii fi qolloofanii, eessumaa fi doofanii, lammii fi qolloofanii. Eessuma doofaa qabu, lammii qollooftu qabu, waan doofuuf hin qabu. Oromoon akkana jette. Kunuunee Alamuu Qixxeessaa akka jedhe waa sadii irraa Rabbi isin haa baraaru. Nan hambisa isinitti hafti isin dhibdi isiini keessa seenne jirra waan taateef. Kanaafuu amma gaa baxxalleen haroo diidaa obaaloo onitti tola baxxalleen haroo diidaa obaaloo onitti tola. Kooraa fardaa baxxalleen irraa bu'atti tola alagaan aabboo jennee diinan gooftaa koo jechuun haga oomitti tola. Oromoon kaayoo qabu kaayoo ufiitiin lola warra kaayoon baranneet alagaadhaan gurmaa'e. Oromoof lola je'aa baay'isee dogoggora baay'isee dogoggora. Kaayoo sabaa baradhaa gamaayyootaa godhaa kaayoo sabaa baradhaa gamaayyootaa godhaa. Hangafa hankee jeese lammii tantee waraanee wajjin waa nyaattee dhuguun akkamiin sitti tola. Namichi sabaa naani namni lammiin dirmanne odo jiruu tortoraa odo jiruu tortoraa. Eessumni koo wacaalee lammii warra gaamotii sabaafan irbuu galee eessattan ganaamotii. Qabsoofan manaa bahee eessattan galaamotii wacaale wacaalumaa hunduu callaadhaa girdii hin qabu. Iciicaa elee gaamoo darbadhee dhaban qabu darbadhee dhaban qabu darbadhee dhaban qabu.